Jimaan waa'ee jimaa mee tumattu narraa dhiisi. Tana biiti rabbuma qabdi. Jimaa oofeetiin awwadaay geessee kunoo. Isinuu jimaa karatti ashuura maarre gibira jedhanii karaa kanatti jimaa muxxuu godhanii hoggaan achi geessan maas jimaa namnummaan tokko kan achi ilaaluu hin jiru. Boo gorsaan fudhatteera gorsaan hin dibetin dhuguu deemta. Lakki yaa'ii ati eessatti seena kana dura midhaan si dhabe. Yaa'ii dormiidha. Cinaaksan Show. Warra guyyaan na tokkoree jira. Maallaqa fixee. Mee faamilii sirriitti na baraachu. Maallaqa eegan fixe ture eegana erganii turanii. Maaliif hin argine qoya maallaqa eegan fixe ture eegana arganii. Malee nammaan dhaabbatu ni beekamu. Aboo maal ta'e laata? Mucaan kiyya kan yuunivarsiitii jiru sanii dawwale. Laata namaa tume maal ta'e laata? Silkii kunoo dawwal jira silkii sun saayilentii irra jirti. Namaa tume moo moo laata maallaqa naa ergii jechuu deema har'aas. Ani beekuu rakkoo tana keessa jiru. Hello ilma kiyya. Hello baaba, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh ilma kiyya nagaa. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii? Ee nagaa abbaa dhiyoo tana siifillee hin dawwalle ati fayyuma qabdaami. Nagaan qabaan fayyaadha wallahi nagaa maali garaa dawwaltanii turtanii maallaqa illee naan keenye maaliif na dagattan qoy maaltu ni beektan gaa'ee maaliif turtan irraa baaba. Ah yaa ilma kiyya yaa ilma kiyya maallaqa maallaqa eessaa finna kunoo ifiifuu Rakkoo addaa keessa jirra kunoo jimaanis yaa ilma kiyya jimaanis kunoo bitii takka hin qabu qubuma qabda. Ati hammumaan si erge san itti xiqqeeffattu maaluma taate. Bar torbaan sadi keessan eegan argitanii hagamitti xiqqeeffadha. Haala nin qusadhee bakka qusadhee dhumee amma eegan fixee guyya guyya sadii moo ture eegan fixee bakka maallaqni ammaa ni beektan isinis haga fedhate xiqqeessu sun nyaanni kaaffee kunis naan ta'u ni beektanii. Namni gaayachuu jiru kun ni jiraa miree waan waan fayyadaman maalleen ammaa hin dhaabbatu saniif hin fixe malee turee bara kan argitanii duraanuu akkatti narraan tursiiftanii bara maali amma maaltu isin mudate akka. Mee asii jimaa oofeetiin awwadaay geessee kunoo jimaa kiiloo meeqa asii geessee jimaa keenya gaaga gubbaa san dhugaa achi geesse otoon ani achi geessinuu jimaa karatti ashuura maarre gibira jedhanii karaa kanatti jimaa muxxuu godhanii hoggaan achi geessan maas jimaa namnummaan tokko kan achi ilaaluu hin jiru. Jimaa duraan akkasi bitamu sani. Yaa ilma kiyya kunoo tana jira achiin noolii waan hin gadi galu dhabeetiin namarraa liqeeffadheetiin anuu gad dhufe. Yoo naa ergitan naa erga maali wanni jirtu wanni duraan irraa gurgurattanii fi kun maaliif hin argine barumsatti hin jiraa baraniin kun. Takkaa gali naan jaa takka yoo waan naa ergitan kadhattan taate. Duraanii waa kana garaa si jabaannaa kunoo jimaa keenya duraanis qubuma qabda. Jimuma keenya kan gibiraas irraa kafalee mootummaa kanaanis gad dhaabu jiru. Jimuma keenya kan manneen barnootaatiinis jaaru jiru. Jimuma keenya kan mootummaa kana biraan dhaabbachuu jirru. Qarshii takka taniin ani sirraa isinirraa achi kaayyadhee waajjira baraatu kanaan dhufe yaa ilma kiyya rabbummaan tana rabbummaan nu haa qaaleessu malee kunoo tanaati amma furmaanni biraa ani kaniin godhu hin jiruuti kunno amata itti deebitaati yoo rabbi je yoo rizqiin dhufte kun ofirraa dhiisiiti koottu. Akkasitti jetti an dhiisitin dhufa malee an baaba ni beekta duraanuu an dubraa fi liqii akka ajaa'ibatti sodaadhaa ni beekta. Itti seenuti niin dhufa. Amma immoo waliidhaan waan hin gadi hin dhufu hin qabu. Sayyoo akkamiin taa'amee ammaan tanaan. Ganaa watti hin deebi'u karaatii bakka. Bakka jimaan yoo akkamiin jimaan ammallee sagalee taatiif turre nuti ijoolleen gibbii keessa jirtu guutunii fi qaamni biraatilleen sagalee ta'aa ture miidiyaan kun guutuun akkamitti ammallee wayyoon akkam jimaan keenya kagaaraa guddaan sun yoo hin gurguramne. Ah, bariyaa mucaa buusa meeqatti kadhadheetiin humna meeqatti baaseetiin jimaa jala akaafee yeroo inni dheeboote deemee magaalaa dhaqee qarshii kuma meeqaan benziilatti as bitee Matoora namarraa kireessee obaasee jimaan kunoo akkana na godhe Jimaan waa'ee jimaa mee achumattuu narraa dhiisi. Tana biiti rabbuma qabdi. Amma ani gabaabduu taniin sii dhaamu Hassanuu as galeeti ilmi ollaa keenyaa kun koottuun siin jee yoo qaalii itti qabaatte yookaan beektii beechitti sin ajjeesini. Duubaan karaatii tana jammaree ammas yeroof jalaan gubuuti. Reettiin tiyya sun yoo akkami reettii gaafan deemu deemu biteetiin deeme waan ta'eef reettii sun yoo akkami jirti ishuma gurguraan argaa takka ammaan tana ji'uma tokkoo fi wayii tafe barumsa xumuruudhaaf jechuudha. Saniifuu yeroo xiqqoo tanaa ji'a waggaa kana guutuun bisaasise waan ta'eef mee reetti san yoo mee laala yoo jiraatte naa ishii gurguraadhaan ergaa bakka akka fedhe akkas goonaa irra wayyaa. Ah, awwa mucaan kun nama dhagahu bar. Yaa yaa abbaa reetii ta'e mucaan mucaan xiqqaan hamaan san Asi yaasee gaaratti ci qaceelchee bineensi si nyaateeti. Reetii maali haasoyta? Reetii rabbi san rabbumaatti fadheeti. Amma yoo na dhageesse sababa kanatti amma sababa jimaa magaalaa geessee jimaan akkasitti deebi'ee jecha naaf haateetis wal dhabneeti amma isiinis hin jirtu. Amma xiqqoo jimaa kana afaan kaayyadheetiin ani haatee haatee booda soqaa haatee booda deemuu deemaati. Amma dubbiin irraa dhiisi kootu Makiinaa gad seeni noolii namarraa laaleetiin karaa si afaaniin ba'a. Anin gadiin dhufa kan qabu kararra bayin eegi bakka gisee an gabboe akkasitti kafalta malee an sanis harkaan qabu anis qaraatii hin deebi'u baaba sagalee isinitti tola kakaase dhiifama illee naa godha. Sabiroo maal dhaga'u jira warra dubbisnuu natti tola jedhe. Galii sin jaasa? Maal? Ee amma bara osoo taa'uutiin bakka irratti dawwalee ture. Bakka jimaanis jimaan itti dura ishee naam naalaan gabbu'ee naan jedhanii bakka waan hin danda'u akkatti taa'uudhaan hin deemaan. Jimaan rakshee jaan itti dura isheen ganda hin eeggalle jedhanii saniifuu gaaddu wanni nuti duraan irraa fayyadamnu jima moo kam akkasii mire Dhuga dhuga. saniifuu gaaddu hin galaa bakka turaawoo amma ta'ee yeroo biyya walitti deebiin akkamitti. Duubatti amma nan galaaftee murteessita jechuun anis hanga tokko naafee jira akkasuma hanga yeroo hojii fayyadamta. Atis jeetuma murteessita duuba asii galu. Amma maggeen murteessine irra jechuun isamaa bakka kottu dhiisi kottu jee. Maaliif ammaan tana ni beektaa nyaata kaaffee kana hedduu ilaale naan ta'u na dhukkubsaa nyaanni kaaffee kunis. Sagaluu yoo taate walumaan galla malee waan qabnu wajjin cabsanneetuma xiqqoo qabnu itti fudhannee akkasii waliin jiraanna malee obboleessa biyya asii wajjin nyaannee wajjin dhugnee baadiyyaa kana wajjin dabarsinee wajjin rakkannee wajjin beelofnee wajjin deemnee akkamitti nu biraa galuu yoo galu taates walumaan galla ta'a malee addatti ati si dhiisnee isin biraa deemteen ta'u anis waan qabnu itti qooddanneef guyyaan silaa hanqanaafe Hanga kana walumaan akka rakkanneetuma walumaan rakkoo qooddannee walumaan dabarsine. Silaa rakkoo rakkoo argee walumaani walumaan goona malee nu bira deemuun hin danda'amu. Egaa osoon xiqqoon takkas nu hafte egaa amma galuu tana egaa daftee akkatti murteessine hangasuma egaa hanga yeroo irratti waan ta'eef hangasuma egaa hojii fayyadamnaa silaa walumaan nurra dhufti rakkoon akka isaa beekta hanga hojii jirru rakkoon teenya teeti waan taateef tiyyas teeti waan taateef hanga qabnu waan waliin fayyadamnu osoo hanga sana dhagaa hojii fayyadamna jechuudha. Abbaa Badira kan nyaanni ni beekta makki. Anna beetanii bassoo fi namni naaf na dabbara waan ta'eef jecha. Ni ni galaadhiisu waan bakka. Maali koo boorsaa fudhattee boorsaa hin dibeetiin dhuguu deemta? Lakki yaa'ii ati eessatti seena kana zoroodhaan si dhabee. Dormiidhaa ganama kana gabbeeti. Ati sin mul'as. Asin mul'ee. Reefu faasar dawwale. Bakka koo ni jira mee kunis dhumee bakka galuu qaba. Birriin hin jiru koo waliigalaa. Birriinis hin jiru. Wantu takka illee jeeni jimaanis hin jiru. Inni qaadinee raashin jedhani. Inni faasaris hojii bakka. Bakka anilleen akkasumatti kottu naan jedhanii ganama kana liqii dhibbata ganamarraa fudhee bakka sanumaa wajjin guyyaa lama wanna taanee deemna malee akkanumatti garaan hin danda'u akkamitti nu biraa deemte bira hojii. Ni jira mee ammaan tana liqii dhisi deemuu wayyaa. Ni murteesse faazaan akka waan jee jiru jecha deemuu irra naa wayya. Ati sama biroo kiyya deemte jechuudha. Tamaariin saayibban kiyya kan nama kana keessatti nama shaniin na biraa deeme jechuudha. Illeen bakka 100 deebiseetiin deemaa maal irraa 100 100 jechuun hin taa'uuf hin jirtu waan ta'eef kanaaf ammaan tana yoo aanee irra bareedaa na Irra wayya maddi galee kan nyaachuuf waan jiru. Deemuu qabna boo. Akkasi gaagallee. Gaafa kun jiru malee akkam qaraan ta'u. Hin danda'amu kanaaf bachaa waan illeen 100 deebiseetiin dhufa. Egaa yaa'u yaa'u taate silaas walumaa yaana malee tokko tokko walii wal keessa yaanuuf hin jirre saayibban kiyya naannoo sadii na biraa kutanii jiranii. Anillee maatiin kottuu jechaa jiranii dhimma jimaa kana namayyutti nu himaadhaa jedhaniiti bakka iyyannee dadhabne waan ta'eef kanaaf gallee qotannurree waan jiru na fakkaata waan ta'eef suma duuka dhufna fakkaate. Irra yoo sagalee illee taanee dadhabne gallee fuuna qabe. Akkasi gallee fuuna gallee qotanna. Nagaan turi yoo. Akkasi bakka wal wal garra siifaan dawwala.